Achutalte sumida mamaka natita achutalte sumida mamaka natita. Bakkan jirurraa bakkaati jirtutti nageenyi koo kan jaalalaa si akka qabdu biqiltuu ko akkam fayyaa keeti. Egaa aniifati osoo akka lubbuutti wal jaallannu yeroo dheeraa waliin dabarsine wantan ganan jedhamne waliif gooneerra. Yeroo kanatti gargar ba'uun koof kan kee baay'ee gaddanatti ta'eera. Biqiltuu ko ansi malee akkamiinan jiraadha. Jireenya waliin dabarsine yemmuu yaadadhu nan boo'a. Jireenyi koos natti hin tolle yemmuun of biraa si dhabu lafti hunduu natti ona. Biqiltuu ko ansi malee jiruu koo akkamiin itti hafuufuuqa. Ati lafa onaatti nagattee deemuu keetiif baay'een gadda. Maal naaf wayya laata? Qormaata haaraa natti ta'eera. Biqiltuu ko yemmuu yaada keetiin booji'amee halkan hirriba dhabee guyyaa hojii dadhabu maaltu si dhaga'ama? Halkaniin guyyaa wallaaleera. Kophaa koos jiraachuu wallaaleera. Ati akkamiin na obsuu dandeesse? Biqiltuu ko maaloo wantumati barbaadde hundaa siifan guutaatii naaf deebi'i. Tabba bu'aa bayii hunda bakka ati barbaadde hunda siifan ba'aatii maaloo na yaadadhu. Nyaataaf dhugaatiin hundi natti hadhaa bakkan taa'ee deemuu maratti waa'ee makee yaada. Biqiltuu ko haasawaati sagalee kee bareedduu gurra nama gargirsu saniin namatti haasoftu sana yemmuu yaadadhu kophaa koon haasa'a. Biqiltuu ko maaloo natti araaramiitii balleessaa koo hundaaf dhiifama naa godhi. Dhiifama guddaan si gaafadha. Biqiltuu ko akka lubbuuttan si jaalladha. Eeyyen ammas dabalee sin jaalladha. Hanga jaawwala garrutti nagaa naaf ta'e. Barataa Lammii Rattaati, Yuunivarsiitii Madda Walaabuurraa. Duraan dursee si haa ga'u nagaan koo kan onnee irraa madde armee koo jaallatamtuuf kabajamtu jirtaa. Ati waan hundumaa kooti. Deessee koo fayyaa keetii. Egaa haalli jireenyaa sirraa na fageessee jira. Deessee koo fayyaa ta'uun kee anaaf jireenya kooti. Aayyoo koo ati gaaddisa koo kan yeroo hundumaa ani itti boqodhuudha. Armee koo dhugaan siin jedha galata kee akka itti ibsee fixuun qabu. Deessee koo osoo atiin jirtu ta'ee silaa maalan ta'a ture laata? Rakkoo koo hundaaf ati furmaata kooti. Aayyoo koo silaa bineensatu na nyaata ture. Baradhees akka riyyoota koo sadarkaa ani irra jiru kanarra hin ga'uun ture. Yoona gola namaa keessan hojjedha ture. Kana hundumaa kan na oolche ganama osoo hin jedhin aduu saafaa osoo hin jedhin ganna rooba osoo hin jedhin yeroo hundumaa fiiddee na barsiifachuu keeti. Haadha koo na barsiistee kunoo qixxeeriyyoota kootiin na geesseetta. Aayyoo koo gorsi kee suni har'a utubaa jireenya kootii ta'ee na tajaajilaa jira. Haadha koo maal jedhanii mee fixaa? Egaa gochaan kee baay'ee narra baay'ata. Akkan nama ta'u na goote. Armee koo isaati nyaachuu dhiistee na nyaachistu. Isaati uffachuu dhiistee daara na baastu.
ana guddisuuf jettee bona aduu keessa ganna rooba keessa fiiddee akka nama egeree gaarii qabu ta'uufis yeroo hundaa na gursitee amaaf gaarii hunda adda baastee natti himtee waa'ee koof boossee humna keef umurii kee bifa kee isa abaaboo birraa fakkaatu fixxe deessee ko maal godhiin gochaa kee baasee fixa laata maaloo yaa rabbii gatii armee koo baasuu akka hin danda'u na taasisi deessee ko waan tokkoon uumaa koo siif kadhadha umurii irratti umurii ulfina irratti ulfina kabajaaf jaalala waaqni guddaan akkasiif kennu lafa kanarraa amman jirutti dhukkuba kee dhaba kee gadda kee hamtuu kee tokkollee nan dhageessisin ija kunis rabbi nan agarsiisin deessee ko jabaadhu rabbi keessa kee qulqullummaa kee ilaalee si gargaara deessee ko egaa maal jedhu gatii kee baasee fixuu hin danda'u haalli jireenyaa sirraa na fageesseera hoomaa miti fayyaanaa jiraatu deessee ko waliin jiraannaa abdii jedhuun qaba hawwiin koo si waliin jiraachuudha kafana qaama koo kabajaaf jaalala guddaan siif qabas nagaan naaf jiraadhu mucaa kee siddisee abdii isaati finfinneerraa deessee koo baay'ee kanan jaalladhu bashaatuu olaanaaf godina Wallagga Lixaa magaalaa Najjootti kan argamtu